Tolchaa dhaggeeffadha. Isuman beeku, isuman duraan dhaga'e, abaluti himaa jiraa jechuu dhiisi, haala dhaggeeffachuu namarraa dhaggeeffachuu kana gurratti kenni irraa fayyadami. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ma'a kawnihi munazzalan alayhi al-Qur'aan wal wahyi, Qur'aanni isaanii irratti bu'uu waliin, wahyiin sunnaa isaanitti dhufuu waliin, innii uhibbu an asma'a min ghayri, nama biraarraa dhaggeeffachuun jaalladha jedhe. Guyyaan har'aa kuni keessa barii leenjiidhas. Leenjiin barii ol ka'anii of qofaa dubbachuu miti bar. Taa'anii dhaggeeffachuun kun leenjii. Akka namni itti dubbatu, akka namni itti geggeessu waa hubatan. Laakiin namni taa'e tuffatu osoo ol ka'e immoo namaan galu. Quunsee lafa dhaadhaa fi dubbatee waan jedhu sana galmaan ga'a. Allahu a'lam. Akkuma jedhan isa ijaan ilaalutti jedhan maal maali jedhan. Qaluun quncisuuf fakkaata. Hin tuffata yeroo irra taa'u. Laa akkasii miti. Guyyaan har'aadha guyyaa leenjii da'waatis, guyyaa nasiihaatis. Akkasitti beektanii walirraa fayyadamuu qabdanii. Nasiihaan gabaabsee isinii dhaamu, nasiihuma jechuun isinii mee dhiisi irra dheeressuu. Amiirowwanis gorsa amiiraa masjiidaa waliin, masaajidaa waliin karoora hedduu qabdanii, nasiihaa jechuu irraa gabaabsee isinii dubbadhe. Kalimaan nasiihaa jedhan kuni akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatanii addiinu nasiihaa jedhanii, annasiihatu iraadatul khayri lil ghayr, khayrii namaa yaaduudha. Khayrii namaa yaaddu kana ofiillee itti hojjechuudha. Min annasuuh, qulqullinarra fuudhame, khayrii qulqulluu ofii hojjettee namaallee yaaduudha nasiihaan kun. Qiraatii ba'anii qara'uun kun nasiihaadha. Dhageessa? Haala ijoollummaa kana, umrii ijoollummaa kanatti diin kana ba'anii barachuun nasiihaa. Eenyuu nasiihaadha kun? Nasiihatun lillaah, Rabbii khayrii yaaduudha. Rabbii khayrii yaaduu jechuun isumatti amanuu, baranii Rabbiin gabbaruu, karaa Islaamummaatti nama waamuudha. Waa Rabbitti hanqinni wayii dhufee jennaanii isa gargaaruun si. Faayidaan nasiihaa Rabbii yaadan kuni namtichumaaf deebi malee Rabbii wanni deebi'u tokko hin jiru. Annasiihatu lillaahi walirasuuli, ergamaadhaa fi likitaabii, kitaaba Rabbiitii nasiihaa gochuun, qara'uun, qaraasisuun, haffazuun, ma'anaa isaa qabachuun, ittiin hojjechuun, Qur'aanaa nasiihaa gochuun. Ergamaadhaa nasiihaa gochuun sallallahu alayhi wa sallam, al-iimaanu bihi wa tasdiiquhu wa nashru sunnatii, sunnaa isaanii diriirsuu. Wannasiihatu lilmuslimiin, muslimtootaa fi a'immaa muslimaatii nasiihaa gochuun, gargaaruun, gargaaranii bira dhaabbatanii da'waa gochuun, jaraa nasiihaa gochuun, jumlaadhumaa jaraa nasiihaa gochuun raayyii wallaalaa muslimaatii nasiihaa gochuun barsiisuu, wallaalummaa isaa, dogongora isaa irra darbuu fi haala gaariidhaan wajjin jiraachuu kana qabata. Hadiisa keessatti akkuma Rasuulli dubbatan alayhi salaatu wassalaam, Annasiihatu kalimatun jaami'a. الدين النصيحة، قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامته. Nasihaa gabaabaa wayi kanan sii dabarsu, Rabbii fi. Nabii fi sallallahu aleyhi wassallam kitaaba Rabbiitii fi nasihaa eega baate, namuma nasihaa qabu ta'i, nama nasihaa qeebalu ta'i. Kanuman siin jedha. Diin kuni diin akkaataa nama barsiisu, tartiiba nama barsiisu, akkaataa nama wajjin jiraatan, akkaataa mu'aadaaba Qur'aana wajjin jiraatan, akkaataa haalli namaa kun tolee bareedaa ta'anii, ka Rabbi nama jaallatu, ka namni nama jaallatu ta'anii jiraatan, diinil Islaam keessa qofatti argama diiniin akkasii. Haalli akkasii kun, deemsa akkasii kun. Eega akkas ta'e, xaalib al-ilmiin nazahat al-aql wal-ard, aqliin isaadhaa qulqulluu, deemsi isaa bareedaa, naamuusni isaa bareedaa, taa'ichi isaa bareedaa, bootaan isaa bareedaa, laabudda an yatazayyana bikhuluqi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, haala ergama baratee dhaggeeffatee ittiin deemuu qaba. Yeroo kamuu deemsa keessatti, akkaataa keessatti, taa'icha keessatti, deemsa keessatti, mahaaluu keessatti karaa ergamaa hordofuu qaba. Uffannaa keessatti, nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, ittiin hojjechuu keessatti, marti isaayyuu nu biratti argamuu qaba. Maaliif? Nasihaadha karii nuti nasihaadhaafi hayaata keenya kana bar yaa xalabat al-ilm, biyyarraa abbaa gadhiiftanii, haadha irraa baatanii, maatii keessan irraa baatanii dhufuun kun maaliif? Waa beela'uu, waa cinqamuu fi waa haadha ofirraa fagaachuun adda isaatii waa sadarkaa qabaateef miti. Ni ajilitti ajilii diiniiti. Diiniidhaa gaafa baate immoo kanuma keessa Rabbi sawaaba guddaa sii ka'a. Dhagaarraa miti. Namni halkan dhaabbataa bule muguun isaan mala. Yeroo akkana walitti dachaanii taa'u, namni halkan dhaabbate ribatu ture. Bareeda, halkan dhaabbachuunis immoo jumlaa khayrii sanarraa jechuudha. Eega nasihaa diin kun nasihaa ta'e, deemsi keenya nasihaa ta'e, sa'atii kan akkana of qabnee taa'uun kun nasihaa diin eega ta'e, wannan si himu tolchii Rabbiin sodaatu, Rabbiin ha sodaannu, waan baranne itti haa hojjennu, waan ajajamne haa guunnu, waan dhorgamne irraa haa dhorgamnu, taqwaa Rabbii galaa haa godhannu. Nasihaan guyyaa tokko nuu darbe hayaata keenya guutuu nu fayyaduu qaba. Yeroo mara akka waan aqilii hin qabnee, akkuma ookaa maalii hu'i hu'iitti jedhamuu hin qabu. Jecha guyyaa tokkootiin hayaata keenya, maaliif bootaan bootaa Qur'aanaa fi hadiisa dhaga'an waan ta'eef, waan Qur'aanaa fi hadiisa irraa nuu darbu kana tolchine hayaata keenya keessatti itti fayyadachuu qabna. Yeroo mara wallaalaa isa Rabbiin sifa hedduun dubbatee kal an'aam jedhee.